Mee waan bara ijoollummaa kootii na mudatee beeku tokkon sii qooda. Mudannoo kanarraa immoo wayii baratta hamma dhumaatti na dhaggeeffadhu mee. Hiriyoota koo nama sadii taaneetu lagatti horii tiksina ture. Naannoo keenya immoo cidha yookiis immoo gaa'ilatu jira. Gaa'illi kun gaa'ila jalqabaa osoo hin taane millaash yookiis deebisa jedhamudha. Nutis horii lagatti ganneetu kajeellachuu mana cidhaa dhaqne. Achi booddee sa'aatii dheeraa dhaabbannee namni tokko gadi ba'ee abbaa kanaa nuun jechuu dide. Dhuma irratti namni naannoo keenyatti beekamaa ta'e tokko gadi ba'eetu mucaa jalqaba irra jiru kana harkaan ofitti waamee bakka inni taa'u kenneef. Ammas xiqqoo tureetu mucaa na fuuldura jiru karaa dudduubaatiin waamee geessee teesse. Anis dabaree koon eeggadhe egaa yoom dhufee ol galcha jedheetan. Xiqqoo turee gara koo dhufe. Namni kun nama dheeraadha. Gubbaadhaa gadi na laaleetu maal gochuu dhuftee naan jedhe. Kajeellachuun dhufeen jedhaa ree qaana'ee tan lafa laale. Harka isaa dheeraa kana gubbaadhaa gadi fuudheetu gurra koo keessa si gadee na kabale. Hin badduu amma ija koo dura iddoo kanaa naan jedhe. Garan iddoo dhufeettan fiige gara horiitti. Laga bu'eetani amma galgalaattan boo'e lafa gangaladhe. Yoon galee maatiitti simadhe maal hojjaa dhaqxe baga si ari'e baga si dhiitee naan jedhe. Obsee tan dhiise. Gurri koo torbee tokkoof iyyee dhiisuu dide. Namni baay'een na miidheera. Na reebeeras na hojjisiifatee gatii humna kootis namni na dhoowwate danuudha. Garuu dagadheera hunda isaa irraanfadheera. Namicha bara ijoollummaa kootii mana sargiitti hiriyoota koo lamaaf bakka nyaataa kenne anaan garuu na kabalee na ari'ate sana hanga har'aatti yemmuun isa argu gurri koo deebi'ee tiyya har'as. Arguu miti yemmuu yaadadhu iyyuu ijoollee isaallee yemmuun argu gurri koo natti iyya. Maaliifii laata? Mee namoonni muudannoo akkanaa qabdanii koomentii irra naa kaa'ame. Tole. Harmee tokkotu ijoollee lama qabdi ture. Ijoolleen ishii kunis gaafa tokko waan nyaatanii bulan dhabanii tagabuu jalaa bulan. Halkan walakkaa hirriba keessaa ka'anii taa'u. Gaafa dhabaniif gaafa beelaan halkan isin dheerata waan ta'eef. Mucaa inni tokko hin gadda, inni tokko immoo hin kolfa. Mucaa koo ati maaliif gadditaa jettee isa gaddu gaafannaani harmee koo boru ganama waanan qursii nyaadhee hojii dhaqu hin qabu. Misaas waanan abdadhu hin qabu. Boru yoo irbaatas yoo ta'e wanti nyaatamu hin jiru kanan yaaddee gaddaa jira jedhe. Mucaa isa tokkoon immoo atoo maaliif kolfitaa jennaani harmee koo manni keenya kuni qaawwa sagal qaba. Qaawwa salgan kanaan iyyuu qorratu ol galee hirriba keessaa na kaase. Boru ganama garuu biiftuun mana sooressaa keessatti hin ibsine qaawwa salgan amma ittiin qorri ol seenee hirriba keessaa na kaase kanaani cararii mana keenya keessatti ibsiti. Ifa isa bakkee utuu hin taane ganama ifa isa mana keenya keessatti ifu yaadadhee tan kolfaa jira jedhe. Harmee koo har'a agabuu bulle boru ganama yeroon gadi ba'e maasaa keenya irratti midhaan keenya isa daraaree firii naqachaa jiruun arga. Har'a masoobiin keenya duwwaadha, boru garuu gombisaan keenya iyyuu guutuudha. Isa yaadadheen kolfaa jira jedheen. Harmee koo har'a dukkana keessa jirra amma sa'aatii kana. Boru yeroo gadi baane garuu ifa argina. Isa yaadee kolfaa jira jedhe. Waa tokkon si gaafadhame. Jireenya har'a keessa jiraattu kana keessa teessee waa'ee guyyaa borii maaltu sitti mul'ata sitti? Dhaloota qaroo ta'e, dhaloonni qarooni dukkana keessa taa'eet ifa isa borii ilaala. Beela keessa taa'eet quufa isa guyyaa borii ilaala. Achii booddee nama jaallattuuf sheerii naaf godhi. Mallattoo da'u tuquraa isa akkaawuntii kana fooloo fi koppii liinkii naaf gochuu hin dagatin. Isin immoo. Qodaa shittoon keessaa dhumee gatame lafaa fuudhii fuunfadhuu laali. Shittoon keessa hin jiru garuu fooliinuma shittootu sitti dhufa. Qodaa araqeen itti nammee tures kan amma garuu araqeen keessa hin jirre fuunfadhuu laali. Fooliidhuma araqee argita. Nama yeroo hundumaa dudduuba kee taa'ee si hamatu haaloon baafadha jettee dudduuba teessee hamachuu hin dhaqin. Maaliif beektaa? Sareetu nama ciniina malee namni saree hin ciniinu. Harreen miila duubaatiin nama dhiitti malee miila fuulduraatiin nama hin dhiittu. Nama deemsa kee irraa si dhaabuudhaaf jedhee miila isaa sitti kaasu atis miila itti kaasuu hin dhaqin. Harreetu nama dhiita malee namni harree hin dhiitu waan ta'eef. Jara kana lamaan utuu itti siqxee foolii isaanii ilaalte dudduubaa kan si amatu foolii sareetu irra jira. Dudduubaanis kan si dhiitu foolii harreetu irra jira. Ati immoo nama waan taateef. Akkamitti harree fi sareedhaaf deebii kennuuf dudduubatti deebita ree? Dhageesseetta jedheetan yaada. Nama ta'i. Wantan sitti himuudhaaf jiru kana erga dhaggeeffattee booddee yoo waa irraa hubatteetta ta'e ati nama jaalattu nama shaniif share godhi. Akkaawuntii koo kanas mallattoo da'uu tuquudhaan follow naaf godhi. Mee waan yeroo tokko hoteela keessatti na mudatee na qaanessu tokkon sinitti hima. Hanga dhumaatti na dhaggeeffadhaa mee. Shamarree haaraa tokko wajji wal bareetani yeroo hundumaa bilbileetan sin affeera malee tan rakkisaa ture. Guyyaa gaafa tokko tole har'a na affeerii jettee na bira dhufte. Gaafa ishiin na bira dhufte sana qarshii 180 qofatu borsaa koo keessa ture. Qarshii koo irratti hundaa'eetanii manuma bunaa wayiin geessadheetan qophaa'ee eege. Kooyyee facceetti immoo wal agarru hoteela Caalaa dhaqnaa naan jette. Hoteela Caalaa jechaan hoteela guddaadha. Anatu rakkisaa ture waan ta'eef toleen dhaqnan jedheen. Yommuu hoteelicha seennu dim lightiitu hafaa ifaa mana keessa. Mormi koo dim lightii waliin naannaa intala wajjiniin haasa'uu dadhabeeta. Achi booddeedha. Hojjettoota hoteela sana keessa jiran waamteetu Amaanu'el misaa nyaatteettaa naan jette. Hin nyaanne garuu nyaadheeraan jedheen. Ani misaan nyaanne misaa nyaannaa jette. Toleen jedheen. Astanaagaajii waamteetu foon kiiloo gimmaashaa jechi. Yommuu ishiin foon kiiloo gimmaashaa jajju iddoo gimmaashumatti hin gargar bayan. Dafqeetuma nafe taa'ee. Waan dhugamu ajajadhuu naan jedhan. Bishaan hin dhugan jedheen. Ara bishaan miti waan biraa dhugeetti. Ara bishaanuma dhugan jedheen ofii kootiifuu bishaan ta'eera waanan ta'eef jechaadha. Inaasofnu intala wajjiniin. Homaan dubbanne. Utuman taa'ee bishaan sana nan dhuga lafan kaa'a nan dhuga lafan kaa'a nyaatichi hojjetamee dhufe. Nyaata sana nan nyaadhe ta'ee isan na nyaate ta'ee hin beeku. Kanuma nyaanni suni qodaa irratti nyaannurraa dhume duwwaan arge. Achumatti nagatteetu alatti baate harka ishii dhiqattee dhufte. Yeroo ishiin harka ishii dhiqattes yeroo ishiin na biraa baates hin agarreen. Amaanu'el dhaqii harka kee dhiqadhuu naan jette. Rifadhee tan dhaqee harka koo dhiqadhe. Yommuu harka dhiqadhu namoonni hiriiraniitu orofaadhaan harka dhiqachuudhaaf na duuba dhaabatu. Hinuman dhiqadha zaamunaan itti dabala. Hinuman dhiqadha zaamunaan itti dabala. Kanuma namni tokko na duuba dhaabatee ara abbaa minoo nenoo liqaqin jiinaan jedhe duwwaan dhage. Naasuudhuma kooni ishi qirtaadhee tan gara manaatti deebi'e. Yommuun deebi'u astanaagaajiin achi dhaabata. Isaaf sinti noon jedheen. 950 ብር naan jedhe. Ani meeqaan qaba? 180. Yommuu inni 950 ብር naan jedhu እንዴት ለምን hin jedheen. Natti kolfeetu minnoo naan jedhe. Meeqaan jedhee meeqa jetteen jedhee Amaariffaa Oromiffaan. 950 ብር jedhe. Lafan laale intalas nan laale bishaan koon dhuge fudhadhe. Achi booddee natti kolfe. ምን ሆነህ ነው naan jedhe. Ara ምንም hin jedheen. Isaa bikkoota kafilawal naan jedhe. Maal jetteen jedheen. Narkaa bade Amaariffi numti hin beeku isaaf takafilawal jechumti maal akka ta'e narkaa bade. Maal jetteen jedheen isaaf takafilawal naan jedhe. Intalli natti kolfiteeti dhiisii amuwaanoo kaffaleeraa naan jette. Maal akkamitti eeloo lakaase kiisii koon harka kaa'e. Ara anas fidi waan ta'eef anatti kaffaluu qaban jedheen. Lolan kaasan akka kaffala malee eetan. Achi booddee dhiisi dhugaa rabbii anoo kaffaleera naan jette. Yeroo ishiin akkas naan jettu nan kolfe, nan gammade, fuulli koo hin ife. Luka koo fuudhee tan jilba koo irra keewwadhe, nan hirkadhe. Abeet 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 abeet. Yommuudhuma wanti guddaatti isin sodaattan tokko sinirraa kaffalamee agartanii miirri akkamii akka namatti dhaga'u yaaddaniittu isin. Ta'i kaan deemnaan jedhee intala. Gaafa intala wajjin achi keessaa gadi baanu luka tokkoon gaman ejjedha, luka tokkoon gamanan ejjedha. Anuma ta'e abbaan biyya gammachuu guddina jechaadha. Maal siniin jechuuf barbaadeetanii galatoomaa baay'een sin jaalladha. Anaaf mudannoodhas ergaadhas warra isinii galeefis kun ergaadha. Namoota biroodhaaf share naa godhaa. Akkaawuntii kanas follow naaf godhaa. Tole, isin immoo viidiyoo kana copy link share duet gochuun ergaan kun nama biraallee akka qaqqabu gochuu hin dagatina. Mana kana follow gochuun nu jajjabeessa.